Lammaa Magarsaa Waaqoo caalaa namni Dookter Abiyyitti siqu hin turre. Namni Lammaa caalaa Dookter Abiyyiin beekus hin turre. Waliin hojjetee, waliin hooggane, waliin mari'atees beeka. Lammaan aangoo ministeera raayyaa ittisa biyyaa irraa ka'ee siyaasa biyya kanaa keessatti hirmaachuurraa erga of baasee as takkaa dhimma siyaasa biyya kanaa irratti hin dubbanne. Akka Dooktor Milkeessaa Dookter Abiyyi waajjira isaatti na waamee akkas naan jedhe. Akkas jedhee na asfaraarra'e. Akkasumas na sodaachise. Oromiyaa akkas gochuu fi Itoophiyaa akkas gochuu fi jedhee dubbatees hin beeku. Akka Geetaachoo Raddaa gaafa paartii kana keessaa ba'e sana Dookter Abiyyi wallaalaadha. Biyya diigaa jiras hin jenne. Har'a waliin hin jirru jedhee iccitii siyaasa biyyattiis hin firfirsine. Dookter Abiyyi naganee shira narratti hojjete jedhee himatee komatees hin beeku. Hoogganaa ta'ee waliin hojjechuun hin taaneef. Erga hin taaneef hojiis dhiise. Oduus dhiisee kabaja isaatiin jiraachuus filate. Namni akkanaa beekaan akkasii. Waa'ee biyya kanaa, waa'ee uummata kanaa waanan jedhu malee hin ta'u. Anis keessa bu'ee borcuu malee hin jenne. Oromoof Oromiyaa siyaasa Itoophiyaa gubbaa hanga jalaatti waan hunda osoo beekuu yuutuubarii fi miidiyaa irra naanna'ee hooggantoota faannoof TPLF waliin waltajjii taa'ee mari'achuun qabas hin jenne. Gaaffii fi deebii isa waliin gochuuf miidiyaan hin yaaliin kan ittiin bilbiliin waan jirus nutti hin fakkaatu. Garuu immoo eeyyamamaa hin taane. Dubbatee waa jijjiiruu yoo hin dandeenye dubbatee waa balleessuu hin barbaanne. Sababa isaa tokkummaan uummata kanaa akka laafu jibbi akka faca'us hin goone. Hojii gaarii kana dura hojjete dubbii hin taaneen balleessuus hin barbaanne. Dooktor Lammaan Dooktor Abiyyi waliin waggoota dheeraaf hojjetaa waan tureef akka Dooktor Abiyyi biyyattii kana asiin ga'u waan beekuufis callise. Jabinni Dookter Abiyyi miidiyaa irratti lallabuun olola oofuun maqaa balleessii qindeessuunis akka hin gufanne ejjennoo isaas asiif achi akka hin sochoone gochuu akka hin dandeenyes waan sirriitti beekuuf yoon nyaachuu dadhabee maalifan haadha hin balleessuu hin jenne. Callisni isaa baay'ee nu yaaddessus sagalee isaa yaannus dubbachuu dhabuun isaa kabaja isaaf qabnu irratti dachaan akka isa kabanyus nu godheera. Egaa beekaan akkasii beekumsis akkanaa. Dooktor Lammaan biyya kanaaf nama bu'aa fi buusuu fi nama lafee dugdaa biyya kanaa ture. Hooggansa kamirratti iyyuu nama dandeettii fi fiixaan ba'umsaa fi fudhatamummaa guddaa qabus ture. Egaa haala siyaasa tokko tokkoon hooggansarraa bu'ee amma egaa callisuu filatee jira. Bakka jirtutti nagaan taa'ii, bakka jirtutti nagaan siif baay'atu ittiin jenna. Maaltu beekaa guyyaa tokko carraa deebi'ee biyya kana hoogganus qabaachuu danda'a. Egaa Waaqayyo isinaa eebbisu, biyya keenya nagaa haa godhu, lafti keenya nagaa haa taatu. Miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Eebbifamaa isiniin jennaa. Nagaan turaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan, hojii keessan, maatii keessan, haala isin keessa jirtan hundumaa haa eebbisu jennaa. Eebbifamaa.